Waldaa aksiyoona daldalaa fi industirii waliif tajaajilootaa fi hojiiwwan waldichaa tokkoffaa irratti onna oomishaa fi daldala bunaa fi shaayii, oomishaa fi daldala midhaan nyaataa, oomishaa fi daldala midhaan zayitaa, akkasumas oomishaa fi daldala mi'eessituuwwanii, oomishaa fi daldala kuduraa fi muduraa, oomishaa fi daldala dammaa, oomishaa fi daldala beeyladootaa, oomishaa fi daldala qurxummii, oomishaa fi daldala bosonaa fi bu'aawwan bosonaa. Eeyyeen waldaa aksiyoona daldalaa fi industirii walii lammaffaarratti industiriiwwan jalatti warshaa agroo piroosessii, warshaa nyaataa fi dhugaatii, warshaa uffataa, warshaa gogaa fi bu'aalee gogaa, warshaa qorichaa fi keemikaalotaa, warshaa meeshaalee manaa fi waajjiraalee, warshaa meeshaalee fi waraqaa, warshaa meeshaalee ijaarsaa, warshaa geejjibaa fi meeshaalee isaanii. Eeyyee waldaa aksiyoona daldalaa fi industirii waliif kana qofaa hin sa'ina. Sadaffaa irratti tajaajiltoonni kan biroon argaman daldala alergee fi fichisiisaa, all export and import, daldala jimlaa fi qinxaaboo, tajaajila teknoolojii, tajaajila reestaaraantii fi hoteelota, tajaajiloota turizimii, tajaajiloota petrooliyemii, tajaajiloota hawaasaa, tajaajiloota ummataa, akkasumas tajaajiloota dhuunfaa. Eeyyee waldaa aksiyoona daldalaa fi industirii waliin.